Mee shunkurtii seenaa. Akkas feeta ergatu feeta. Ee, ilmoon daa'imaan ergattee guddistu bar gizee guddatte ilmoo shaaxira taati bar hojiis ni beeytii akkaataa jireenya ilma namaa hojii jiraachuu beeytii bilxi namatti tono. Amma ilmoo teenya hin ergan ilmoo teenya waan godhette ilmoon kee gawwaa ta'a yoo hin ergatiin gawwaa ta'a wallaahi. Ilmoo ergachuu qabda. Akka ergattutti immoo akka ergattutti san immoo waan isaan barbaadan gochuu qabdaaf. Firiidama isaanii eeguu qabdaaf. Oguu san ilmoo sun ilmoo shaaxira taatee guddatti jechuudha akka seenaa sanatti argitanii amma seenaan deebisa maallaqa itti kan ta'e deebisaa meeqa akka deebi'uuf beeti. Tokko tokko kanuma nyaata qofa daa'ima nyaata qofa dura keessan maallaqa dhibba dhibbarraa deebisaa meeqa akka wanni ija'uun beeku jechuudha. Soo akkana guddisaa ilmoo keessa. Seenaa kottu mee kottu na fuudhi ol mana keessan deemnaa koo. Dandeessin. Dandeessin ol fuudhe eessatti ol na fuudhuu dandeessaa miti si jammar kottu na qabii deeme jechuu fedheeti. Ati kophaa kee deemtu. Wayin sii bituu deemaa kottu wayin sii bitaa irra sapiraayizii si godhu deemaa koo. Dadhabeen jedhe. Suuqii dhufaa arti bar dadhabde. Wallaahi dadhabde. Seenaa ala gabbaatee isin fursiisuu har'a? Haa? Isin gabbaasuu? Wallaahi manatti furuu fedhe abbaa keeti. Maqame inni. Ati wajjin deemuuf abbaa kee qofa wajjin deemuuf. Na aarfate jedhe. Maal oofte kaleessaati? Isin himuufi. Kaleessa yoom si dhiyan? Waan dagatte itti Waan fakkaata. ati waan ati na goote hin argine Hin Maalin si dagattu? godhe? gaafa Qomi. suura gaafa nu sambuusa waan namni nyaatu jiru san maal na goote. Usmee maalin si godhe irraanfadhe wallaahi maalin si Dagatte godhe? itti fakkaate? Maalin si godhe? Waan dagatte itti fakkaate? Itti. Maalin si godhe himadhu mee? Hmm? Dagattee Dagadhe intala warra arsii maalin si godhe mee natti himi? Hin daganne jedhe. ani hin daganne ni hime daddafi. Maalin si godhe ani hin yaadadhu. Yaadadhu daddafi. Ibsatti himatuuf silkii fudhattee bar mana keessa fiide. Isheen jiraatu. Ammallee fuudhee. Wanta ati mana galtu ibsaattee si himadhe. Wallaahi jee. Wallaahi. Maal maal jettee himatte? Eh? Mee waa'ee naan si godhis waanuma jettee himatte qofa naa himi. Hin himanne mis? Eh? Himadhe. Mee wallaahi jee. Ayi himachuu qabdu. Waan obboleettiin teessi goote akkamii himatta? Roongidha kun kun roongidha dhufeen si kun. Hime. Maal jettee himatteen sin jee bar? Inni muka himuufo. Because hin himanne saniif himi. Xiyyaa sana naa gaafadhu maal jettee himatte doktar? Inni immoo si walfama. Ati bar gawwaadha waa himachuun beektu saniif siin jee seenaa. Gizee inni likkii galchee argite waan isin jettee himatte. Cirraashuma. Deemtee himatte seenaa. Aywa. Ati harree kee harree abbaa keetii ta'e takka quutuuf daa'im. Haay. Waan akkanatti nama Akkatti hin qunxuuxxu no? Haay. Siin kuntuu ta'e? Gaafa duraa maal na goote? Maaliin si godhe irraanfadhe ani? Intalli dhiifama sin gaafanne dubaan? Dura maaltu na qunxuuxe sin jedhee. Dura maaltu na qunxuuxe jee isin de hayyoom si arge. Maal balleessitee si qunxuuxeen? Hmm? An takka badii malee badii malee si tuqeen beeku. Wataani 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 yoomti iitee watatiin doo maal na qunxuuxxe dura. Maaltu dura na qunxuuxxe siin jedhe. San booda na qunxuuxxee jettee himattee deemtee. Na arte reet. Baay'ee arte. Arte Amma deemtee himachuu maaltu fideemee amma? Maal gootere? Innaa maaliin gaare nama Haa, biraatti nama biraatti akkasii himuu fete. Eenyuun na himta silaamee? Eenyu beektaa eenyuun na himta? Ibsaa qofatti siima. Maal akkana godhuuf itti himte? Hmm? Akka maal na godhuuf itti himte hin jee bara? Akka manatti hidhatu yee. Akka manatti si haadhatuufi. San booda hoo? San booda nu san booda Haadha battee teetta kaa. San booda lammata naan qunxuuxxu ka. Ittuma keessa rafta. Itti qolloofnee deemna. Beekuma na hidhetti. Saree sambusa goonu jenne. La la la. Wal gargaara. Akka haa gootu Aywa. kottu jedhii kaa. Innaa maaltu naan ga'e ofiitii haadha. Hello. Seenaa akka akka dubbattu kana garuu giseen dhufe ni dubbattaa? Aywa. Maaltu ta'e? Gadi hin baane. Sodaatin hin baane. Kilaasii jala. Hadiistu kaakirratti jiran. Fahamti alayya? Fahamtee? Ee. Eesh. Akkasi. Ililli sadi kenna. Akkatti daawwaa goree namatti himseef nama. Ragaa wajjin, fideltii wajjin hadiisa qaraane. Shuftu ani goota shugguxii amansiisa itti qara'e. Keeyiroo min alfi shaari jedhee. Mormii mormii warra garee garee shahaadaa tokkoo fi waan paastaroota tokko ta'e barkiyyaaf kan maki daliila malee wal amansiisuun hin danda'amu. Wal qarqaara. Guys, ililli lama naa kaname. Innaa akkamiree iida uffata bitattanii? Hin bitanne wallaahi. Iida feennuma uffata naa bitame. Ifii bitatta haa. Namni surprise na godhu hin jiru iida. Iida ittiin sara. Hin jiru dooktar. Hin jiru. Ijoollee Dubaay. Ijoollee Dubaay. Su'uudirraa namni tooba shabaabaa na ergu yoo jiraate kaas jiru. Nama akkanaa kanneen Ara bareeda. tooba babbareedaa tokko jira qolkeen an arge online irra siif hin ergaa. No, ka Su'uudii toobni addunyaa kana tooba Su'uudiitii fi Katarii ga'u hin jiru. Ara kan Morokoo hedduu bareeda. Garuu istaayilii kee waliin deemu. Bakka min aalam number one tooba Su'uudii tooba Ati ka akkasii san hin jaalattu malee babbareedaa tokko jira. Yaamra. Kan Morokoodhaa hedduu bareeda. Qamisii dubartii fakkaata bar ka Morokoo. Wallaahi isaaniif siin ta'u siin jee bar. Du'aayii siif godhutti dawwaladhu. Eh? Ani maakiif bitaa Duubaay Duubaay iyya. Oh my goodness. Hawwi. Thank you so much bareedduu koo. Thank you, thank you Hawwishaa. Galatoomi mangistii. Hawwiin kun garuu miskiina wallaahi. Keessa faamiliin akka raraan wal qixxeessatee garuu achuma isaa edee nama tumte achi buteetti akka waan achitti gommaan hidhanii. Hin jirtu kunte. Hawwiin bar faamilii hunda keenyaati. Kana jedhaa bara. Achuma teette simaaf jaarta keessatti akka waan haadan hidhanii achuma nama tumti. Chuutti nagarra isin waan kana taasifamanii. Ani osoo ta'uu baate qaata miidiyaa kana. Maali? Bareedatti cabsaa jiran. Eenyu? Poolisii. Wallaahi jee. Na dhaqqabe. Kijibdee. Narra cabsaa jiranii. Sila amma sirra cabsaa jiran baniin dhufaa silkii asumatti darbee hin beektaa garuu kananii kuu በጣም ነው የምወድ hin beektaa garuu. Hin dandeettaa araboota. Mana jirtu. Wallahi dafaan. Iddoo qayyarattee dafaan. Wanaane. Let's go there. Maal ta'e harkaati? Maal ta'e kun? Maal goona? Elilli guutaa faamile. Elilli xiqqoo isin hafe. Maal goona yaa baaba? Beeku ani wallahi. Elilli 80 isin hafe elilli guutaa gift galaarri jira. Dubarti! Isheen ayya. Yaa baaba. Duraan dhooftaree. Maal irratti ilaalamtee maal Dhaara eenyu. Cabse. Duraa gad darba akka seensisuudha. Iskeetitti himte. Maali adabbiin kee kanatti hime amma? Adabbii tokkoffaa haanuu biloo goota. Wayyaa rabbii kiyya mee wallaahi jee. Dhabe gisee hunda si jalatti na tumti. Biloo godhi. Ramadaana booda Eenyu hiiki. hannu Ee haanu. eenyu hannu shaamu? Ee haanu shaa. በሷ እንዳትመጣ isin dhufin kabraa. Adabbii lammaffaa bishaan kaartoona bitee masjiida geessita. Okay, adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa kaatee bishaan dhugda. Takka ta jaalata si geessitu takka ta azaaba si geessitu qixaateen. Takka ta faamilii Halkan geessitu. 27 halkan 27 geessa bishaanis timiras yoo barbaadde. Laa 27 ምናምን jedhamu hin jiru qixaat ነው yookiin bishaan dhugu yookiin bishaan kaartoonii masjiida geessu akka ittiin faxaran faxare dhiyaate. Filadhu. Ammoo Ee amma. Birrii kafallaan seenan faantee ala jiranii bitanii viidiyoo nu waraabanii masjiida geessanii dhufanii kennitaaf itti bilbilte kakatte akka jaartii xiyyaaree kasaristu hin barbaadu. Okay, ayyee itti himi haa geessani. Ana maali maaliif itti hima siitu mooyatame. Eenyuun ergaree? Maal qaxxaamuu feeta?